Hayyee, akkam jirtu hordoftoota kiyyaa? Bakka jirtanitti nageenyi keenya isin akka qabu jecha, akkuma beekamu kan dura viidiyootti bohaartan prankii, call prankii, reaction viidiyoo waan addaa isin hojjechaa tureerraa, har'a immoo viidiyoo wan nama bohaarsan irratti reactionii hojjenna, react goona jechuudha. Viidiyoo kana Instaagiraamii, Tiiktookii, Feesbuukii irraan walitti coree fide, maal itti bohaartore waan yaadu walitti qabeetan fide. Viidiyoo kana anis ilaallee walii wajjin ilaallee itti bohaarraa, itti bashannana isiniin jedha. Kanaaf namooti chaanaalii kanaaf haaraa taatan yoo jiraattan subscribe gochuu hin dagatinaa. Likeii godhaa, yaada yoo qabaattan commentii illee nu barreessaa. Hiriyoota keessaniif illee shareii godhaa. Viidiyoon kun yeroo nu akka isin bira gahuuf immoo mallattoo notificationii illee tuqaa isiniin jechuun barbaada. Kanaaf na faana turaa, viidiyoo kana waliin react goona. Si beetus መጠጥ ነገር አለ፣ maal barbaadda? ምን ትፈልጋለህ? ሲንግዳ ወይ ምን ትፈልጋለህ? ጃምና ምን ትፈልጋለህ? አረቄ ምን ትፈልጋለህ? ምን ይምጣልህ? Single እምጣልኝ። ለእኔም አቻማለ። Sirba Andu'aalem irratti kan hojjetanii darbee laallaadha kan isaanii jijjiiranii itti qoosan mana dhugaatii keessatti namatti tola. Dhugaatiin dhugaasne. Meeshaan. Akkamitti qabamte? Akkamitti qabamte? Akkamitti qabamte? Mana kan ture dhiin Eh? Sodaadhee mana seenee mana keessa. Sodaadheen mana seenee. Jarri kun poolisii Oromiyaati. Poolisii Oromiyaa naannoo Tigraay keessatti qabamanidha. Warra booji'amanidha. Isatu afaan Oromootiin gaafachaa jira. Akkamitti qabamtee, maal maal jedhee gaafachaa jira. እዛ እንዳለች እኔ ውጋ ውስጥ ነበር፣ ምንም አልተኮስኩም። እኔ ሲያዝ ደግሞ ቤት ውስጥ Bakka addisiidha, dhukaasa hin beeknu, bakka dhukaasa takka argine hin beeknu bara. Itti Nu haaraadha, dhukaasa dhukaasnee hin beeknu. himtu ati hin jette. እኔ Takka dhukaasa argine hin beeknu, madaanaalee nan kakadhaaf kun koo kolfan barbaadu bara. Sila maal gochii dhatte? ምን እንዳለች ሰማ። እኔ አዲስ ነኝ። Ani koon qabamuun ture dunu lola keessa ture si jemmir maaramii. መተኮስ አልችልም፣ አልተማርኩም። እኔ አዲስ ነኝ። Dhagahi gahi. Akkam barachuun barbaada gara fuulduraatti dhukaasuu haala qindeessaa. Hin barbaadu, maatii kootti galuun barbaadu, hin kolfiinati, maaf kofaltaa? Adoolessa 29. Abdiisaa Balaachooti kuni gaazexeessaa uummanni kan turedha. Wanti viidiyoo bakkeetti waraabaa turan fakkaata. Viidiyoo duubarra kan citedha kuni. Ituu viidiyoo waraabaa jiru namni keessa keessa lite. Mucicha baay'ee hedduu nama kofalchiisa. Nama kana beektu yoo ta'e Gammadaa Olaanaati. Gammadaa Olaanaa hin faarsa si beektu. Social media irratti beekuu dandeessu, ammoo faarsaa jira. Mee garumaatti walii ilaalla. Abbaa Lataa yaadattu hundi keessanii? Abbaa Lataa walirratti adiitti godhan itti gaa faarsa isaa irratti inni nam faarsadee, Abbaa Lataa immoo boo'ichaan itti dhufe jechuudha. Baay'ee faarsa. No. Wow, baay'ee danda'u dhugaa. Waraanuma jalaa. Wow, sammaatti sinan deebisa ijoollee ammaatti. Sirba kana beektu, sirba Urgeessaa Isheetuuti, hedduu nama tola, sirba dhiichisaati gaa, baay'ee nama tola, ijoolleen kun illee hedduu danda'u dhugaa. Mucayyoo as qaba. Wow. Hin danda'u, hin danda'u. Addis Ababa, Addis Ababaan biyya kan chammarre foon hin jiru paastaati baraan. Addis Ababa, Addis Ababaan biyya kan chammarre foon hin jiru paastaati. Sirban du'aalanii bakka beekamuu jaalatamuu keessa beekunu baadiyyaatti illee boqqolloo keessa jiraachanii. Dhaqnee laallaa dinnichi gumbii guutee, dhaqnee laallaa maal barbaacha diinqa buutee. Addis Ababa, Addis Ababaan biyya kan chammarre foon hin jiru paastaati baraan. Addis Ababa, Addis Ababaan biyya kan chammarre foon hin jiru paastaati baraan. Addis Ababa, Addis Ababaan biyya kan chammarre foon hin jiru paastaati baraan. Dhaqnee laallaa dinnichi gumbii guutee, dhaqnee laallaa maal barbaacha diinqa buutee. Addis Ababa, Addis Ababaan biyya kan chammarre foon hin jiru paastaati baraan. Oh, namatti tola. Wow. Iddoo inni eessitaa? Eessitaa? Oo, dhagaa fudhate. Way. Uyyuu, utuu dheeratee adda bittu garuu mataarra darbe. Maa sirbitaadha? Ayi, namicha isa bukkee kana ilaala. Dhiitee. Wangeelaawwi lafaan dha'u seeta fura keessa galte. Kun hunduu rakkoo dhugaatiin fidudha jechuudha. Dhugaatii over dhugdeennaan akkasuma taate jechuudha. Kanaaf dhugaatii irraa of qusadhaa jechuudha. Hordoftoota kiyyaa, kana fakkaata ture viidiyoon isiniif dhiyeesse, akka itti bohaartan abdii guddaan qaba. Yeroo biraa egaa viidiyoo akkasii walitti coree yookiin viidiyoo isin bohaarsa jedhu walitti qabee akka itti bashannantaniif isiniifan fida. Yookaan immoo viidiyoo prankiis ta'uu, reaction viidiyoos ta'uu, vaaniis ta'uu kan fuulduraatti viidiyoo ta'an walitti deebina. Akka itti bohaartan, akka itti bashannantan abdii guddaan qaba. Yaada yoo qabaattan comment barreessaa. Subscribe gochuu hin dagatinaa. Viidiyoo biraan immoo walitti deebinutti nagaan tura.